Amma garuu wajjin ani akka na jaalattuuf na jibbitu amma si amanee jira. Garuu atama piraanki taatee jirta. Piraanki maali? Piraankiidhaan. Piraanki kana jira Piraanki akkana maaliiti? Ati akkamitti narratti hojjechuu? Ana akkana yoo soo jedhu waan akkas yeroo hojii kun qalbii kun piraanki maali? Amma na jaalattuuf. Laa amma na jaalattu maali? Waan akkana fedhu. Amma na jaalattuuf na jibbitu si argee jira amma jechuudha. Laa jaalalaaf cinqaan qabu bakka nama si jaalanne si fuudhu kana beekate. Piraankiif cinqii akkana hin beekan. Kanaafuu dhiifama na godhu. Dhugaama. Wallah. Karaas taatee jirta Laa kana. abadan piraanki akkana barbaadu. Amma si argee jira achi karaa. Dhageeffadhu ka. Waan akkanaati piraanki nama godhu kun eebbiidha kun. Kun jiruudha bara jiruudhaati. Ati akkamitti na gochaa turte? Ayyoo si godhu guyyaa akkana waan akkana piraanki godhe beekaa? Waan baay'een na gochaa turte. Ani Laa, immoo laa. harka koo sirraa deeffadhe. Deeffadhee. Wallaahi yoo waan akkanaa eegalte ammoo an dhiiga si bochisa taa'e. Waan akkanaa eegallaa ammoo dhiiga bota garuu beeki. Na boochisaan turre ani immoo haadha si boochisuu qaba. Na bochisuu qabda? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya. Akkam nagaa keessanii fayyaa keessanii Ramadaanni maal fakkaata? Alhamdulillah ammallee Ramadaan gara xumuraa keenya irraa akkami Ramadaanni mee isin bira? Nu bira baay'ee bareeda baay'ee dansaadha. Har'a immoo waan ajaa'ibaa tokko isinii qabadhee dhufee jira. Waan ajaa'ibaa kun maal jechuun keessan hin oolu. Akkuma beekamu ajji yeroo baay'ee waggaa guutuu piraankii akkanarratti dalagaa turu ni beekta. Kanaafuu amma ajjiin mana hin jiru kophaa kiyya mana jira. Wanti na isinii qabadhee dhufe ajjii irratti piraankii hojjechuudha. Inni piraankichaa maali yoo jettan waan tokko sitti himuu barbaada. Natti aartamu natti naartu eessa gaafadha. Yoon waadaa si galee sitti naaru naan jedhe ittiin hima. Mana akimii dhaqee ture dooktarittiin ulfa baati 3 garaa qabda naan jetteen jedhaan. Ani ulfa baati 3 illee garaa hin qabu homaa hin qabu. Waan inni naan jedhuun ilaalaa jechuudha. Har'a ajjiin na jaalataa fi nan jaalatu har'uma addaan baafachuu deema. Yoo na jaalatee homaa miti naan jedha. Homaa miti mucaa ijoollee mucaa keenya guddifannaa adii da'ee naan jedha. Yoo immoo nan jaalatu ta'e baasii wayiin hin barbaadu mucaa kana naan jedha. Har'a piraankii kan inni ajjii irratti hojjedhu guyyaa duraatiif har'a ajjiin aaree na tumamoo natti aaramoo waan inni naan jedhu ani hin beeku du'aa na godha akka naa milkaa'u. Amma dhuma sagantaa keenyaatti nu hordofaa. Dura komeentii baay'een hin dubbisuuyyuu amma immoo komeentii sirriitti dubbisaa jira. Komeentii dhuma keessantu baay'ee na kakaase. Guyyaa baay'ee maaliif irratti ajjii irratti piraankiin hojjettu maaliif inni guyyaa baay'ee si bochisaati maaf irratti hin hojjettu naan jechaa jirtu. Har'a immoo komeentii keessan ilaalee itti yaadee ka'e. Akkuma inni dura mataa na nyaachaa ture ani immoo guyyaa guyyaadhaan akkuma isaa sana anis mataa isa nyaachuu qaba. Na jajjabeessaa dhiifama naa godhaati guyyaa duraatiif waan ta'eef xiqqoo sossodaachaa jira. Na jajjabeessitan abdii guddaa isinirraa qaba. Amma sa'aatiin ajjiin dhufu ga'ee jira. Yeroo dhufeen maal naan jedha laata? Haadhuma ni salaalaa akka inni na jaalatuuf akka na hin jaalanne yoo dhugaadhaan na jaalate mucaa kanaa haa ta'u naan jedha. Yoo immoo na hin jaalanne baasi naan jedha. Kanaafuu warri shamarranii jaarsa keessan abbaa manaa keessan gaaffii akka na dhiyeessaa fi akka sin jaalatuuf sin jibbu laala. Yoon akka tasaa ulfaa illee na dhiisee deemamoo na wajjin amma dhumaa jiraatamoo kanuma isa qoruufi jechuudha. Nu hordofaan affeerraa. Akkuma beekamu kaameeraan hin mul'atu kaameeraan dhokatee jira. Sa'aatiin inni dhufu immoo ga'ee jira amma. Amma achi dhufee jira. Waan inni naan jedhu ilaalaa amma dhuma sagantaa keenyaatti nu hordofa. Maali dhugee? Salaam. Waalaikum salaam. Fayyaadha. Waan dura kun taa'uuti. Akkam? Fayyaa akkam? Hojiin akka maali? Maal si dhukkube? Mataan na dhukkuba siin hin jenne. Mataan na dhukkubee hojii dadhabee achi dhufe. Jechuun gaariillee mucaa tokko bira deemee mucaa si barbaada naan jedhee ganama achi deemee ture. Akkuma sitti hime mucaan xiqqoo gotuu na dhukkuba naan jedhee isa bira mana hafi margee achi dhufee jira. Isa bira turee amma dhufu jira kanaaf. Akka biree ammas wayyaa? Man jedhama marfee waraannadhee dhufe. Marfee waraannattee? Ma har'a maali gaa matama matama si dhukkubee har'a onnaa jettee dhuftee moo? Sin dadhabe. Akkam si qoraasa? Mataan na dhukkuba. Wallaahi. Namitti maas gas dhiifte? Kan nama dhukkubu dirqama hojjechiisuu ree. Maa mataa na dhukkube jettu wayii wanni guddaan si dhukkube. Mataan dhukkubbii miti ree. Mataa dhukkubbii illee tuma an kana dura sii mataan dhukkubee dalagaa dhiiftee dhufte sun jedhama jedhe. Hiriirri si kennaa jire. Marfee waraannadhe siin jedhe. Bareeda. Marfee waraannachuu moo? Erga si dhukkubee marfee waraannatte maa baata siin jedha haree bareeda. Baga waraannatte. Dhibeen maali yaa garuu? Ittiin himaa naaf ture. Maal maal natti darbe? Waan hin sitti waan hin sitti munaartu. Waan akka dhibeen maalii siin jedhee barree namitti dhibeen maal si dhukkube? Yoon sitti yoon sitti minaaf ture siin jechaadha sitti muufani. Waan si dhukkube moo? Waan si dhukkube kanatti himne eenyu himuu deemtu duuba? Inni artamoo naartu waadaa naa gali kaa dura. Akkam? Waadaa naa galee sitti hima humna dhukku. Waan si dhukkube kanatti hima shaarani. Dura waadaa naa gali. Mata si dhukkuba mata mata amri si dhukkuba. Mataadhuma kan na dhukkubu waadaa naa galee waan na dhukkubu sitti hima. Har'a maali hin machoofte? Moo nagaan qabdu? Akkam hin machaa? Akka hin machaan maali? Maal si dhukkubaa siin jedhe? Mataan na dhukkubaa naan jedhe. Bu'aa deebitee immoo waan dhukkubu sitti hima waadaa naa galii. Dhibee meeqa si dhukkubaa? Ati waadaa naa galee sitti hima waan na dhukkubu. Akkam jedhee akkam akka taa'u waadaa si gala? Waan sana yoon sitti hime naarta moo naartu? Waan kamii? Waan sitti muufani. Waan itti muufi? Waan akka? Waan na dhukkubu jechuudha. Dalagarraa si ariiti namitti? Lakki Kanuma dalagaa. laa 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 kanuma natti himtu malee ati wanni biraa kanatti himtu hin jiru. Dalagarraa bahee wannummaa mataa si dhukkubee dhufteefu dalagaa dhiiftee dhufte. Hin beeka laa faguma nattuun himin hin beeka. Laa wanni akkanaa ta'u ana akkamitti yoo anillee kun hojii qabu mana ta'a atillee hojii irraa baate maa akkamitti jiraan? Dalagaa miti waa'ee dalagaa miti. Laa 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 an kana Waa'ee amanu koo sitti muufu malee waa'ee dalagaa miti. Wanni hanka wanni natti himtu hin jiru kan dalagamu wanni mataan guyyaa kana dura illee guyyaa tokko namitti walolee mataan dhukkubee jedhee akka dhuftee hin beeku. Har'a illee sanuu malee wanni biraan jiru. Yoo si waa si kana si dalagi jette ati maal gootaa si walii haasofan dalagitu? Sanaa miti ati. Maali wanni biraa maali? Ati waadaa naa gali kan bartaa waan isaa. Laa dalagaa irraa hin bahin abadan dalagaa irraa bahuun yoo an dalagaa argadhe hin baata. Garuu osoo an dalagaa argatu osoo akkaan marta dalagaa irraa baate caaltu booda irraa kan naa An ila rakkoo hin danda'u laa cinqii hin danda'u. Yeroo an dalagaa irraa hin qabne dalagaa irraa hin bahin. Yoo isin namitti waan fite yoo si tumte tamaam jee dalage. Dhugaamu. Kalaas maal maal biraa kun? Dalagaa miti siin jedheera. Dalagaa ittuma hin jira. Ka dalagaan tana akkamiin meen namitti har'a akkamiin gas dhiifti? Namitti dura osoo wanni fedhe booda gas hin dhiifne har'uma akkamiin gas dhiifti namitti? Na dhukkuba danda'ee hojjechuu hin dandeenye. Maali maal wanni sun maal? Waadaa naa gali sitti Waadaa siin gala. Garuu karama dalagaa kanaan natti dhufin. Karaa dalagaa miti. Karaa dalagaa na dhufna an yoomuu waadaa siin galullee anaafati akka wal beeku. Maaliif rakkoo irra wal maali? Kiraa mana waan kafalu qabnu, waan nyaannu hin qabnu. Yeroo Ramadaana hin beekta. Namni yoo dalagaa hin qabaanne rakkoodha. Kanaafuu dalaga uuma dalagaa yoo hin ta'in waan biraa waan fitinatti waadaa sii gala rakkoon qabu. Waa'ee dalagaa miti waadaadhuma naa galate. Rakkoon qabu. Waa'ee dalagaa yoo hin ta'in waan biraa waadaa sii gala. Tole waadaa naa gale. Kalaas sii gale waadaa maa waaduma jechaa ooltu maal isa maal nutti himte? Yoon sitti hime naaftu. Dalagaa yoo hin ta'in dalaga marraa bahee yoo ati nyaan jenne Dalagaa dalaga irraa bahee yoo naan jette si aaruu miti si hun dubbisu dalaga irraa baana. Yoo ammoo waan biraa ta'e haati rakkoon qabu. Dalagaa miti waan biraati sitti himu. Maal wanni biraa? Waan biraa sitti himuu kenni. Natti himaa. Hinaaftu. Hinaafu. Dhugaa naaftu. Rabbi naaru maal naaru. Yoo saniin dalaga yoo hin ta'in waan biraatti naaru. Akiid. Akiid. Maali gamaa shushuraa yoo hin deemee yoo kayaa kiyyoo kaanuu irraa deeme. Har'a mana keemii deemee ture. Mana keemii. Duraan natti hin deemee kanuma kanuma wajjin qamaa sadu. Kanaa miti waan biraa sitti himuuf. Yookiin hin gammaddaa yookiin hin naaftaa yookiin naan loltaa kanaaf hin sodaadhe xiqqoo. Maali maali maal ta'a maal maal si jedhan? Waadaa naa galte miti irra sitti himu. Uuma dalagaa wantaan waan Waa'ee biraa. dalagaa miti waanuma biraa sitti himuuf. Maali wanni biraa? Waan biraa sitti himuuf. Wanni biraa. Yookiin waan si gammachiisudha yookiin waan si gaddisiisu. Maali wannummaan kun maal natti miidhaa jira kun? Waadaadha. Eh, Hin naaftu. yaa. Ani ulfa baatii 3 garaa qaba. Ha? Ulfa baatii 3 garaa qaba. Ulfa 3. Kamaali? Kan maali? Eh. Akkamitti kan maali? Anarraa moo? Eenyurraa yuuree? Laala, ani waan akkanaa keessa hin jiru. Dhugaa. Dhugaa rabbi sitti miira dura an durallee sitti miira caaltu. Inni qallataa argamu dhugaa. Dhugaadhuma qaldiin akkasii jiraate. Akkam dhugaa? Dhugaadhaan ani ulfa baatii 3 garaa qaba. Maram maramtee moo? Eh, Maas hin jedhan. ulfa baatii 3 garaa qabda naan jedha. Caaltu. Kana durallee waadaa walii garree biyya kanatti waan akkanaan barbaadu jedhee sitti miira. Yoo kadha geessaati jechuudha. Biyya kana waan akkanaa dura walii gallee jira. Yoo biyya galle malee biyya kanatti hin barbaadu sin jedhee jira. Kana wajjin jiruu kana keessatti mee ofuu dadhabne kanaati ilma garaa baatee jiru maali isa? Ani waan akkanaa dhiifama na godhiiti ani Maal rakkoo qaba immoo jechuun hin guddifanna. hin guddifannaa jechuun yoo barbaadde ati guddifadhu malee akka keessa hin keessa nyaanti yaa ofuu dadhabee jira. Mataa kee guddisuu hin dandeenye maali yoo? Dhugaa. Deemaa abbaan irraa dhugaan kamii yaa kee dhugaa dhugaa. Ani waan akkanaan barbaadu yoo barbaadde dhaqi yoo dayee guddifadhaa ati waan akkan ta'ee naan jette fedha kan keette laakiin ani itti cinqamuu maal jechuun ani yoo barbaadde lafa akkasii biraa deema. Cinqii akkan Lafa danda'u. gatees biraa deema. Eega. Wanta akkasiin ta'aa. Wanta akkasiin ta'an maali dura walii gallee bira dura. Ta'ee ta'ee ta'a. Ta'ee ta'ee maa ta'ee ta'ee of gaafa dure dura walii gallee jira waan kana laata. Dura yeroo guyyaa si fuudhu irraa sitti miira waan kana. An biyya kana ilmoo fedhuudha sin jedhee jira. Akkamitti akkana naan jettame? Akkami akka naan jettan maali? Kun ilmoo keeti mee akkamitti hin barbaaddu ilmoo kee? Ilmoo kee ta'uusaa maaliif beeka? Maaliif beeka? Eh, maaliif Akkamitti hin beektu? Akkamitti akkamitti beekata? Dura sitti himee jira moo maal adda? Ilmoo kee miti ilmoo eenyuuti ree? An dura sitti himuu sitti himee jira moo sitti himee jiru? Natti himtee ta'ee Kalaas ta'ee erga sitti himee wannummaan ati har'a naaf iddeen haa dhuftu kun maali? Balaa irraan cinqii hin danda'u laal. Balaa irraan cinqii hin fedhu. Kun ilmoo keeti siin jedhee jiraachi. Ilmoo kee ta'uusaa maaliif beekan? Akkamitti maalitti beekta? Maaliif beekan? Hin beekan. Akkam jaarsa biraa heerumee qaba mooti malee? An jaarsi biraa yoo jechuun yoo na heerumte jiraata asitti himee jira kan dura dura dursee osoo wanni kun hin dhufin waan akkana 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 sitti himee jira. Yoo natti himtee hoo? Ta'ee ta'ee bakka. Ta'ee ta'ee kalaas kanaafuu guddifachuu dandeessaa? Haala gosaala akka barbaade ta'e guddifatu. Hin dandeessu deemii har'uma akka gootu bira godhu. Sitti himee jira. Kun ilmoo keeti mee Hin akkamitti beeku kophaa guddisan? Laan hin beeku. Kanaafidha dalaga irraa mataa kubaara jettee qabbaramtee marta arta akkana. Maal jechuu keeti mee hajji? Waan jechuu kiyyaa miti ama goote deemiti. Akka goote godhi ani hin barbaadu dalagaa deebii dalagaa dalagi. Dalagaa moo man dalagaa? Dalagaa moo man dalagaa? Jechuun mucaa kana hin barbaadda moo hin barbaadu? Hin barbaadu sin jedhe. Akkamitti hin barbaadu? Kalaas hin barbaadu sin jedhan hin barbaadu. Maa dirqiidha ta'a? Ee dirqiidha akkamitti hin Dirqiidha barbaadu? miti kan hin barbaadu. Dirqaa miti. Feetu daltee guddifachuu feetu immoo dhiisu. Dantatee. Ilmoo keeti mee hajji? Hin beeku ilmoo kee ta'uu isaa ta'u. Maal hin beeku? Ilmoo kee Akkamitti hin beektu? ilmoo kee ta'uun yoo ani bari teennee mari'annee barana yeroo akkanaatti ilmoo argannu jennee waliin mari'annee dhalle ilmoo kee. Yookaan ammoo asii ammoo sitti himee ammoo sitti himee wanni akkana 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 jennee walii waadaa gallee akkuma harkaa daleeta. Ani akkamitti hin dalagee rabbiin nuu kenne. Rabbiin nu kenne. Ee, Maa rabbiin nu kenne maali maa. Namni itti gammada malee ilmootti hin haaru. Hajji. Anuu of jiraachisuu dadhabee sin jedhe bara ilmoo waan biraa ofitti dabaluu ofii kiyyaa of dadhabee jira sin jedhe. Afaan Oromoo beektu hin beektu. Jiraachuu barbaaddan waliin ofirraa baasi. Barbaadu. Hajji rabbii jedheeti akkamitti waan akkasii dubbatta? Akkam godhatu waan barbaadu sin jedhu. Xiqqoo afaan sirratti hin ulfaatu afaan irratti Maa hin dura ulfaatu barbaadu yeroo maa dura akkasii. barbaadu. Kun ilmoo keeti mee hajji? Dura sitti himee jira bara dura duraan dursee osoo sitti himuu baadhe ta'u jechuu dandeessa. Garuu waan sitti himee jiru ani wanni akkanaa kun abadan naan taane dhibbaan dhibbatti. Akkamitti siin taane mee hajji? Kanaas naan taane ree. Wanta akkasii hin jiru kanaan taaneen hin jiru. Waan hin taane nurra dhabe yaa kennan ta'an. Waan hin taane miti eeyya ka'inatti dubbadhu. Ati waadaa naan galle dura naaru jette. Naaru jettee waadaa naan galle waadaa waan akkanaati miti kaaka. Waan akkanaa dura osoo guyyaa dura wal fuudhurraa waadaa walii galleerra. Anillee ammatti yaadee miti rabbuma nuu kenne waan ta'eef anillee fudhadhee jira. Kanaafuu ulfoof deemi ilmoo kee ni guddifatta dhaluu. Walumaan guddisna. Ani hin barbaadu. Akkamitti hin Hin barbaadu? fedhu kalaas dirqama. Ee dirqama akkamitti hin Naa fedhu? dirqama dirqama hin barbaadu dha. Dirqama ilmoo kee fedhu Yaa qabda. akii hin barbaadu sin jedhe. Hin barbaada dirqama barbaada. Sanii miti hojjette an borgama ofirraa baafadha. Ee Dhugaama. Ee isin immoo akkasuma dhiirri. ni ta'a akka ati jedhu kan godhu hin ta'u borasi magaalaa sana nan gartu. Akkas jechuun ta'a achi. Kun ilmoo keeti mi'achi akkas jechuun moo qabdu. Ilmoo kiyya ta'us ta'uu baatus waadaa walii galle biyya galee dhalu malee biyya kanaatti ilmoo dhaluu waadaa walii hin galle. Ee waadaan keenya immoo akkasuma tureyyuu garuu rabbi nuu kennee siin jedhee jira. Kalaas kanaafuu hin fedhuu sin jedhee kanis. Karaan kun na baasu nan baasu itti yaadi dalagi. Malee akkana lafaa kaateeti waan akkana ta'e jechuun maal? Karaama akkas jechuun kee achi. Karaa uumaa sin dabarsiisa taate. Yaa fi qaaqa afaan nu gorsiniiti. Aduu keessa dhufu jiraate. Bishaan dhugan. Qaaqa yeroo biraa deebita. Tola bishaan illee siif hin kenna. Deemi naa kenna. Hodhu bishaan dhugitti yaadime. Yaa fi wanni itti yaadu hin jiruuti. Siidhaa moo siin ta'u akkama sitti himanii jennuu. Hajii taa'e itti yaadi xiqqoo. Namni itti yaadee dubbata malee ammuma akkuma dhaga'een hin barbaadu. Itti yaadee dubbadhee jira dura itti yaadee sitti jira waan. Sitti jira. Itti yaadee itti waa hunda itti yaadee sitti jira. Si ta'a akkasiin jedhe. Sin ta'u haala isaa guddifachuu barbaanna kanaa miti. Kabiraallee sii dabala. Ati na sadatti qofaa guddisa. Guddifadhu ani hin barbaadu amma asitti hin barbaadu sin jira. Rabbiin nuu kenne waan ta'eef dirqama barbaadu qaba. Rabbi nuun kenne waa jedhe rabbi si kenne garuu amma amma ani hin fedhu. Sii kenne hin jedhiin kan nuu kenne jedhin. Si kenne malee maal ana gara baadhate. Amma garuu wajjin ani akka na jaalattuuf na jibbitu amma si amanii jira. Garuu ati nu piraanki taatee jirta. Ani illee ulfaa miti si argee jira jechuudha. Piraanki maali? Piraankiidhaan illee ulfaa miti. Ammuma na jaalattuuf na jibbitu si si qoraa jira jechuudha. Piraanki piraanki kana jira piraanki akkana maaliiti? Ati akkamitti narratti hojjetta? Ana kana yoo soo jedhu ana akkasii hojii kun qalbii kun piraanki Amma maali? na jaalattuuf La amma na jaalattu maala waan akkana fedhu. amma na jaalattuuf na jibbitu si argee jira amma jechuudha. La jaalalaaf cinqaan qabu bakka nama si jaalanne si fuudhu kana beekate. Garuu waan Amma akkana immoo si argee jira si addaan si baafadhee jira. akkam si baafadhee jiru. Ana osoo si jaalanne bara si fuudhu. Si jaaladha si fuudhee garuu Amma immoo si argee jira jechuudha jechuudha. maal na garte? Amma na jaalattuuf na jibbitu. Akkam gootu na garte? Piraanki si godhee akka na jaalattuuf na jibbitu otoo na garaatti baadhee illee akkasuma na dhiiste deemtaa jechuudha. Si dhiibsee deemtaa waadaa walii galee piraanki maa akkana piraanki waa akkanatti piraanki waliin godhan isaati. Ee kaata akkamitti na gochaa turte dura. Ani waan akkanatti akka piraanki godhe waa'ee waa'ee akkana piraanki godhee beekaa? Ee na gochaa turte waan baay'ee. Piraanki cinqii akkanaan beekan. Kanaafuu dhiifama na godhu. Dhugaama. Wallahi. Karaas taatee jirta La abadan piraanki akkanaan barbaadu. Amma si argee jira achi karaa. Dhaggeeffadhu kaa. Waan akkanaatti piraanki nama godhu hin kun eebbiidha kun. Kun jiruudha bara jiruudhaati. Ati akkamitti na gochaa turte? Ayyoo si godhe guyyaa akkana waan akkana piraanki godhee beekaa? Waan baay'ee na gochaa turte. Ani Laa, immoo laa. harka koo sirraa deeffadhe. Deeffadhee. Ee Wallahi yoo waan akkanaa eegalte ammoo an dhiiga si bochisa taa'e. Waan akkanaa eegallaa ammoo dhiiga bota garuu beeki. Na boochisaan dura ani immoo haadhas boochisuu qaba. Na bochuu qabda? Ee An akkanaa piraankiin mara hin dalagu. Maaliif wanni akkanaa hambata? Wanni akkanaa anaasii wal lolchisa. Wanni dura waadaa walii galanii duuba deemanii waan biraa isaan anaasii wal lolchisa waan ta'eef yeroo biraa piraankii akkana dalaguun sirrii miti. Yoo ta'e piraankii waan biraa narra dalagu malee waan akkanaa piraankii hin dalagin dhiibamu sitti hima jira. Jaaladhi si fuudhe garuu wanni itti waadaa itti walii galle waan akkanaa biyya kana keessatti ilmoon hin dhaluudha. Sitti himu sitti himu. Ee natti himtee turte garee ati immoo otoo akkuma tasaallee garaatti baadhee jiraadhe akkuma manaan jette kana naan jechaa jechuudha boodallee. Karaa siin jira ammas taanaan siin jira wanni biraan jiruuti. Ammallee Waaw. taanaan wanni biraa maal? Kalaas ati nan jaalattu jechuudha. Si jaaladha garuu hin fedhu amma yeroo kanatti dhugaa sitti himu. Ammallee taanaan. Garuu wanni akkanaa piraankii wanni akkanaa ilmaan dalagu. Tarii ajji amma gadi taa'e gara. Walaa wanni gadi ta'u hin jiru. Kanaafuu eebiidha waan akkanaa dhageeffadhu Taa'e waan akkanaa piraankii namarra hin dalagine. Wanni akkanaa waan akkanaa namarra dalagu hin ta'u. Mee amma piraankii taatee jirta amma hordoftoota keenya maal jettame? Hordoftoota keenya wannummaa hin jedhu hin jiru. Wanni akkanaa eebiidha. Waan akkanaa yeroo biraa akka ittiin deemne caaltu gorsa. Wanni akkanaa piraankii akkanaa piraankii sirrii miti. Kanaafuu piraankiin kun piraankii hin taane jechuudha. Maaliif an dura jaaladhee si fuudhee waadaa walii galle qabna. Waadaa san diidee an akkana ta'e ammaa ta'e ammaa ta'e jechuun sirrii waan hin taaneef sirriin jirtu piraankii akkanaa akka jirtu itti hima. Isiin diddu ammoo na beetanii wal beenan hunduu. Kanaafuu akka isiin dhiiga boottu isii godha. Kanaafuu gorsaadhaa yoo didde qajeeltu haa qajeeltu. Yoo didde ammoo guyyaa lammataa waan akka isiin dhiiga boottu akka isii godhu nu hunduu wal beene jechuudha. Kanaafuu piraankii akkanaa ittiin deemin. Yoo Har'aa waan hundaafuu ajjiin piraankii ta'ee jira. Jaalatus jibbus piraankii ta'ee jira. Har'aa akka ajjiin na jaalatuuf na jibbu adda baafadhee jira jechuudha. Warri chaanala keenyaaf haaraa taatan subscribe, share, like nu godha. Caaltullee asumaan jajjabeessaa.